Wanni takka wanni fi hiiku hin jiru. Ammaas Rabbiin gidee nu yaama. Faayidaa mataa keenyaatiif nu yaama. Laala. Amma na gabbaraa gidee jiru kana bar ibaadaa teenyarraa Rabbiin dantaa qabaatee osoo hin ta'in. Ibaadaa teenyarraa dantaa qabaatee osoo hin ta'in wani na gabbaraa jedhuuf nuu kana fayyaduudhaaf. Bar Rabbiin arjaadha arjummaa isaatiin mana dheerinni isaa miilii 60 jaareet koondominiyeemii guddaa miilii takka gizee jaan dhuundhuma 6000 achi deebii dhuundhumni 6000 meetira 3000 meeyiliin takkaan gadi miiliin 60ni meetira meeqa achi shalagadhu gamoo takka ta jannataa dheerina tana jaaree bar arjummaa isaatiin koottaa seenaa jechu jira. Koottaa seenaadha. Amma ibaadaan jennu ta nuti goonu tun gatii ijaan kafaltu ummata keenya gatii ijaa. Akkamiin jennaan ibaadaan kan irra dirqama godhamte amata 15 booda eega ballaqte booda ati duuba ija tana eega ballaqte booda harkatte ija tanaa'u eega ballaqte harkatte. Walumaan dhalatte jechuun naturally walumaan dhalatte uumamaan qaba. Gatii ijaatuun kafalu ibaadaan ta'e. Ammoo dalagaan sababa kanamaa kan nu jannata nama geessu Rabbii tokkichaa jechuudha. Ammoo dalagaa sababaa sana dalagachuudhaaf barachuutti haajamtu. Yoo hin baratin ibaadaa hiikaa qabne goota jechuudha. Irra baay'een namaa wanni itti ibaadaa lakkisu maali? Wanni salaata dhiisuun isa bira salphaa ta'eef maali? Waan maanaa salaataa hin beekneef. Allahu Akbar jee eega hidhate booda Allahu Akbarii sanuu hiikkaa isii waan hin beekneef. Bareechee hin beeku. Laala. Silaanii fi hiikkaa Faatihaa qofa barate namni ibaadaa numaa hin dhiisu. Maaliif? Ulamaa Islaamaa Ibnu Teeymiyaan maal jee? Irra caaltuu du'aa'ii ta Rabbiin kadhannu barbaanna jenneet barbaannee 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 eega dhukkooynee booda Faatihaa keessa agarre. Ihdina siraaxal mustaqiim tana jira. Yaa Rabbi karaa diriiraa sin nufi dura nu kaayii san irra nu qajeelchi tana laata. Yooniif hin baratin. Yoon baratin ibaadaa godhuun Ati namumaan godhaaf goota malee mi'aa ibaadaan hin agartu jechuudha. Sitti hin dhageemtu. Dhandhama isiidhaa hin beektu waan ta'eef. Saniif Rabbiin maal jedha? Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu laa. Aboo gara Rabbii keessanii as deebi'aa koottaa harkattiif kannaadha. Min qabli an ya'tiyakumul azaab summa laa tunsaruun. Odoo azaabni isinitti hin dhufne dura gizeedhaan nan koottaa jedhe. Eegammoo azaabni isinitti dhufe yoo hin dhufne jettan summa laa tunsaruun nama dirmatee na harkaa isin fuudhu hin qabdan jedhe kanaan agartanii. Mee isin nama du'aa ka'e mootii fedhe yoo dhiifte qabaataa fedhe yoo dhiifte eenyu isaa dirmatee Rabbi harkaa ka fuudhe agartan mee hin jiru jechuudha. Odoon isin hin qabne duratti koottaa gara kiyyaa nu yaamaa jira balbalti isaa banaadha jechuudha. Wattabi'uu hasana maa unzila ilaykum min rabbikum laala. Aboo Qur'aana gaarii Rabbirraa isinif bu'e kana jala deemaa. Odoo azaabni isinitti hin dhufne. Kitaaba gaarii Qur'aanul Kariim Qur'aana bareedaa kana. Kaniin isinumaa jecha buuse bar Rabbiin Qur'aana bar kaayyoo buuseef qaba. Dantaan Qur'aanni buufameef maali? Dantaan Qur'aanni buufameef akka baratamee itti dalagamuuf. Baratamee lafa dhiifamuuf miti. Warri baratee lafa dhiisuus ghayril maghduubi alayhim jala gala. Yahuudaa jala seena. Yooniif hin baranne irraa garagalteef waladdaalliin jala seena. Nasaaraa. Qur'aanni ni fite laala. Yoo osoo hin baranne teeyte karaa nasaaraa jala deemu jirta. Achitti warri barate kunoo maal jenna? Waladdaalliin karaa warra wallaalaan jallatee isaan eenyu? Nasaaraadhaa fi nama akka isaanii. Ghayril maghduubi alayhim warri beekumsaan jallate. Yahuudaadhaa fi nama akka isaanii. Laala. Kullu ayatin nazalat cufti ayata munaafiqa yookaan kaafirtoota keessa buutee tajurru zayla alaa usaatil mu'miniin. Biligaawwalee atooyitee fuutee jechuudha. Eega barattee booda yoo jallattee namatti daleene taatee Yahuudaa jala galte. Yoo osoo hin baranne akkanumatti teessee Rabbiin gabbaraa akkumaan beekuuf jettees nasaaraa jala galte. Hubadhaa. Kun hundi waan hojii namaa balleessu. Quraana keessa Rabbiin maal jedhe? Qul hal nunabbi'ukum bil akhsariina a'maala. Mee isinii himuuyii yoo dhaga'uu barbaaddan oduu haaraya warra hujii isaanii irraa hoongame mee isinii himuuyii. Ee alladhiina dalla sa'ayuhum dalla jedha warra hujiin isaanii duraa badde jedhe. Isaan akkamiin yaadarre wahum yahsabuuna annahum yuhsinuuna sunaa. Isaan akka isaaniititti namni narra gaarii hojjetu jiru hin jiruuf ta'an jedhe. Namni anarra gaarii hojjechu jiru hin jiruuf ta'an jedhe akka isaaniititti. Ammoo hojiin isaanii baddee osoo akhiratti hin dhaqin addunyaarra osoo jiru dura badde laata. Dura badde. Saniif wallaalaan taa'uun kanuma ibaadaa jirtu ibaadaa ta'e waliin dhaamsite asiin gootee kuttee gabbaatee balleessite. Amma silkii tana keessa waliin laata. Itti waraabdanii fudhatta dileetii isaanii waan takkaa keessa jira bakkuma takka tuqxaa dhabamu. Ibaadaa ta'e numa goota wallaalaan taaftaaf jechaa dhayiteetuma bakka foormaatii irra jirta dhabamu ibaadaa ta'e akka dilaata. Alladhiina dalla sa'uhum fil hayaati duniyaa. Warra osoo addunyaarra jiru dalagaan inni akhiraadhaa qabu duraa bade. Sani jee namni dhugaan hoongawee eenyu jennaan nama osoo addunyaarra jiru hujiin isaa akhiratti duraa badde jechuudha. Balla warra wallaalaan tattaa'u itti dalle jechuudha. Quraanni kanaaf wattabi'uu ahsana maa unzila ilaykum min rabbikum obboleeyso. Aboo kitaaba gaarii Rabbi irraa isinif bu'e kan aboo kana jala deemaa jedhe. Jala deemaa jechuun maali? Baradhaadhaa itti hojjedhaa jechuudha. Tana dhaamsa. Min qabli an ya'tiyakumul azaabu baghtatan laal. Odoo azaabni akkuma tasaa isinitti hin dhufne. Azaabni jaan kun qaaxaratee guyyaa akkanaatiin dhufu jiraane eegi jee if dura sitti hin dawwalu. Sitti hin dawwalu. Azaabni si bu'ee jechuun namu dhuunfa dhuunfa akka itti bu'u jira ka biyyaa wajjin si bu'u jira. Ati dhuunfaa keetti si bu'e jechuun guyyaa asirraa kutte sitti taate qiyaamaan tee sanumaati. Ta biyyaa wajjin eeggatta malee. Waan tublaa tashurruun haala isin hin beeyne laal. An taquula nafsun yaa hasarataa. Yaa bowaanii wanni niin jee Rabbiin. Wanni niin amma Qur'aana kana jala deemaa isiniin ja'u osoo addunyaarra jirtanii. Lubbuu teessan tanaa ja'aa jee booda. Yaa hasarataa wayyaa sheenaatoo. Alaa maa farrattu fi jambillaah way laafina talisummaan an gaafa san talisoome diin kana keessatti. Jettee sheena'uudhaan dhufaa jedhe. Wa in kuntu lamina saakhiriin yaa boo an gaafa biitii haatee barattu san hanjamaan godhaa turee isin warri qara'eewuu hin qajeelle gabbaatanii wal hamattanii wal tumtanii isiniifuu maal godhee jechaa ture jedhe. Wa in kuntu lamina saakhiriin aboo anumaa hanjamaa ture edaa fittiin hanjamee jechuuf teeysanii jedhaan. Eenyummaa akkana jedhamuun ka hanjamu kun arra osoo addunyaarra jiruuti beekadhu. Guyyuma duuti salaam aleekum jetteen sheenaa tan eegal. Odoo wanni kanaa isinitti hin dhufne gideedhaan koottaa Qur'aana jala deemaa jedhe. Baradhaadhaa itti hojjedhaa jala deemaa jechuudha. Aqulu maa tasma'uun. بسم الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد أمة الإسلام أمة خينيا يا أمة خبجما في جالتما يا أمة ربين إسانما في رحمة قدوف جئ قرآن التبوسي karaa hamtuu fi toltuudha adda baaseef yaa ummata keenya kakkasii wajjiin Qur'aana Rabbiirraa dagatee lafa dhiisee ma'anaa hayaataa jiruuf jireenyaa wallaale. Mee koottaa. Aw taquula law anna Allaha hadaanii lakuntu minal muttaqiin. Dhaga'i mee namni qabame ka jiru. Jechuuf teenya naafi atis karaa kana achi yaa'u ta'e. Haatee bareeddi jennaan karaa kanaa ol dhufaa jira. Namni qabame kun akkana ja'aa gizeen siin ja'u atis guyyaa ta'u qabamuuf ta'e. Dhiiroo warra alhamdulillah an gaafa san gaa Rabbi anumaaf himeefin dalaga je'u taata moo warra sheenaa tana quba if nyaatu taata jechuu ammumaan tana haa if laallu. Law anna Allaha hadaani yaa wa silaa Rabbiin odumaan addunyaarra jiruu na qajeelche lakuntu minal muttaqiin anis akka abonuufa silaa warra Rabbi sodaatu irraa ta'e fatanaa bahee mitii jee sheenaa hojii namni kun laal. Aw taquula hiina tara al-cadaab Takkaa hogguu oofaa azaaba gubbaa geeysanii azaaba arke jechuudhaan duratti law anna lii karratan faakuuna minal muhsiniin. Awoo silaa takkuma addunyaa na deebiftani. Za'uma takka. Wallaahi gaarii malee ganaa yoo nan dalage, yoo nan bakka Rabbiin irraa na yaame irraa dhowwaatin, waan Rabbiin irraa na dhorka irraa hin fagaatin, anumaaf hin jiraa na deebisaa jaa jira namni kun laal. Ganaa yoo nan itti deebi'e, ammaa hunuma jaa yoo poolisa tokko harka bu'e qabame. Yoo ganaa itti deebi'e, mi'a harruma na gadhiisaa na laala, numa jaa asittuu laala. Achi immoo galuun hin jirtu gaa. Maal deebisaniif duba namicha waywaatu kanaan mi'a dhageenyu. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakazzabta bihaa wastakbarta wa kunta minal kaafiriin. Ati atumaa jedhanii laala. Balaa jechuun akkas. Teeteetuma silaawwi dhagayi. Si galchinuus teeteetuma qad jaa'atka aayaatii. Aayanni Quraana kiyyaa odoo carraa bal'aa qabduu addunyaa irra si dhufeeti. Fakazzabta bihaa. Aayata kiyya tan kijibsiiftee, wastakbarta inumaa irra if tuultee, if guddiftee Qur'aana qara'uun tun akka waan nama if booda gad deemee si fakkaattee, wa kunta minal kaafiriin warra kafare irraa taate gaafasuuyi arratti galchinuus maal faayidaa sii qabdi? Kijibsiisuu gizee jaan yanqasimu ilaa qismayni bakka lama qoodamu. Tokko afaanuma kanaan zaahirumaan arrabaan dubbattee kijibaa wanni kanaa nurraa dhiisaan jirtu jechuudha. Ka lammataa hujiidhaan kijibsiisuudha. Hujiin kijibsiisuu gizee jaan maal jechuudha hujiin kijibsiisuudha jechuun? Hujiin kijibsiisuudha jechuun ummata keenya. Bakka Rabbiin irraa si yaame koottu bakka kanaa tana je'ee yoon dhayne waamicha Rabbii saniitu hin jirre jechuu kee. Bakka Rabbiin irraa fagaadhu siin jee yoo dhayxe wanni takkalleen hin jirtu yoo dhaqanis wanni waa nama godhu jechuu keeti tana laala. Amma kijibsiiftee gizee jechuu kana Rabbiin warra gochaan kijibsiiseen ka jechaan kijibsiise golmaan baane laala. Wayoomal qiyaamati je guyyaa qiyaamaa kana taral ladiina kadabuu alallaah wujuuh muswadda. Warra kijiba Rabbirra kaayan waan Rabbiin hin je'in Rabbii je'e jaan. Amma anis yoon waan Rabbiin hin je'in Rabbii je'e je'e isin himu jiraadhe. Isiniis waan Rabbiin je'e tana hin jirtu yoo fudhachuu jiraattan. Fuula isaanii gurraacha haala ta'een agarta jedha. Gubatee. Alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbiriin. Saboo an warra bootu kana bootaa ittiin qabu moo ittiin qabu jee isin gaafata. Ittiin qabaa jahannam keessaa hin bootaa qabaafi warra boone anaatti dhiisaa jenaa gara balaa. Ka boona ka jennu kun ka Qur'aana Rabbi irraa boone Qur'aanan baranne. Qur'aana kana jechuun bar haada Rabbiiti. Rabbiin jaan haada tokko kana gallaatee jaan gara ummataa. Haanni kan Qur'aana kana. Nama isa qabate fuudhee Rabbi biraan ga'a. Ka isa gadhiisees irraa'uu dantaan qabu. Laala. Wa'tasimuu bihablillaahi jamiicaa walaa tafarraquu jedha. Aboo haada Rabbii qabadhaa bakkuma takkaa qabadhaa addaan hin faffaca'inaa jedhe. Tokkummaan qabadhaa jedhe. Namni haada qabate kun bakka lama bakka sadii qoodame jedhe. Haada Rabbii qabachuu kana keessatti. Tokko warra na fayyada jee harka lachuutiin qabate. Ka lammadaa Warra harka tokkoon akkasii qabatee koostar jedhe dhaabbate. Haanni ka'uuf deemaa beekadhu. Kan sadaffaa warra numaa hin qabatinii nun barbaachisu jee dhiise. Sadeen kana ta'e uummanni. Haanni gizee asii ol fuudhame warra harka lamaaniin qabate fuudhee kutee harka tokkoon qabatee dhaabbatus facaasee kan qabatin biratti hambise jiru. Kana jechuun muumintoota callaa Qur'aanatti amanan warri harka lamaaniin qabate san muumintoota callaa Qur'aana Rabbiitti amananii Qur'aana qabatan jechuudha. Warri harka tokkoon qabatee dhadhaabbatu immoo munaafiqtoota jechuudha. Kan moggaan takka kaafira keessa jirtu, moggaan takka muslima keessa jirtu. Warri numaa hin qabatin kan jennu immoo kaafirtoota Qur'aana didee achi beesa jechuudha. Haanni gizee ol fuudhame Harka tokkoon qabatee dhadhaabbatus facaasee kute. Waddaliilu alaa haadhaa qawluhu ta'aalaa. Wa mina nnaasi man ya'budullaha alaa harfin in asaabatuu khayrun itma'anna bihi wa in asaabatuu sharrun inqalaba alaa wajhihi khasira ad-dunya wal aakhirah. Akkana jedha. Ilma namaa kanarraa warra miila tokkorra dhadhaabbatee Rabbi gabbaruu jiraa jedha. Warra miila tokkorra dhadhaabbatee Rabbi gabbaru. Kana jechuun maal jechuudha? Jennaan himuma itti aanu keessatti ibsa. In asaabatuu khayru. Eega inni islaamawee diin qabatee qara'uu eegale booda yoo Rabbiin addunyaas itti kannee nagayaas godhee fayyaatti ta'e itmaan nabii boo islaaminaan qoytu jee qabata jedhe. Wa in asaabatuu sharrun. Eegas booda yoo hamtuun takka isa tuuyte, yoo fayyuma dhabe, yoo hattummaan xiqqoo jimaa tokko muka lamaa sadi duraa murte, inqalaba alaa wajhi, akkasuma fiigaa kuta jedhiite laal. Khasira duniyaa wal aakhira. San maal milkaaweemi addunyaa fi aakhiraa hoongawee jira. Warra mallattoo milkiidhaa keessa babarbaaddatu. Yoo ni fitnaan xiqqoon takka tuuyte waan sanaan raaggatu. San warra akkasiiti, warra miila tokkoon dhaabbatee Rabbi gabbaru jechuun. Warra yoo itti toltu eega islaamawee islaaminaa qabatee Quraana. Rabbiin Qur'aana isaa bareedaa baaxilli isa shaaru hin jirre, kan wanni isa jijjiiraa takkalleen hin jirre keessatti maal nuun ja'a? Qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaah. Yaa gabroota kiyya warra badii adda addaa dalaguudhaan lubbuu teeysan miitan, rahmata Rabbii irraa garaan muratinaa. Koottaa gama kiyya, innallaha yaghfiru dhunuuba jamii'a. Rabbiin badii balleessaa hundaa'u namaaf araarama. Ammaan dura ani badii adda addaa hunda dalagee dalagee Rabbiin silaa'uu ganaa waa naan araaramu jetteet manarraan fagaatin, anumatti as deebi'ii jala. An silaa'uu dabarte umriin tiyyaa ganaa waa takka waaniin baradhu waan qabu jettee firran taa'in, koottuu gama kiyya. Laala. Amma Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waa hunda dura maal jaa? Ba'da a'uudhu billahi mina shaytaani rajiim. Ar-Rahmaan 'allama al-Qur'aan. Khalaqa al-insaan 'allamahu al-bayaan. Akkana nuun jaa. Uumamuu dura Rabbiin uumamuu dura barachuudha dabarse. Barachuudha dabarse. Ar-Rahmaanu, Rabbiin rahmata bal'aa qabu san, ka addunyaarra kaafiraa mu'minaafis rahmata godhu san, allama alqur'aan, ka ilma namaa kana dura dursoo qaraatii barsiise jedhan. Amma khalaqal insaana jeegas booda ilma namaa ka uume jedhe. Maaliif jennaan ilmi namaa kun kaayyoo uumameef qaba. Kaayyoon Rabbiin nu uumeef maali? Kamaa qaala ta'aalaa wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Tana kaayyoon. Jinniis ta'ee ilma namaatis akka na gabbaraniif malee waan uumnee jedhe. Eega wanni uumamneef ibaadaa taate, ibaadaan barnootatti haajamti jechuudhaaf Rabbiin uumama ilma namaa dura barnoota dabarse. Kunoo laal, allama al-Qur'aan. Ka Qur'aana nama hunda barsiisee jedhe. Amma yadaaluu Qur'aana Rabbiin nama barsiisuu didenumaa hin qabu, abbaa gad taa'ee barachuu dhabe yoo taate malee. Khalaqal insaana jeegas booda ilma namaa kana uumee allamahul bayaan, adda baasee dubbachuu keessa barsiise. Laala, haasawa keessa barsiise jedha. Kanaaf namni waan uumameef kan wallaale bakki inni itti galuus isaa qophooytee jirti jechuudha, mana azaabaati. Kaayyoon Rabbiin ilma namaa uumee addunyaa irra fideef ibaadaadha. Ibaadaan wanni isin itti haajamtu, ummata keenya, barnootatti haajamti. Yooniif waa takka hin baratin haatee makiinaa oofuu hin dandeessu. Barattee mancaa fiqaada fudhattu malee. Ibaadaa Rabbii kanaas godhuu baattus wanjala warra azaabaa ta'an godhuudhaafis barachuutti haajamtu. Yoon baranne ibaadaan ta'e ibaadaan taatu jechuudha. Saniif Rabbiin maal nuun ja'a? Warra hanga ammaan duraa odoon baratin taa'een. Yaa ibaadii alladhiina asrafuu alaa anfusihim, yaa gabroota kiyya warra firra wasanaa baatan. Yaa warra if miidhe, laa taqnaxuu min rahmatillaah, rahmata Rabbii irraa garaa hin muratinaa, innallaha yaghfiru dhunuuba jamii'an, Rabbiin dilii hundaa'uu namaaf araarama. Aboo koottaa gara Rabbii as deebi'aadha, harka nattiif kannaadha jedha. Laala, innahu huwal ghafuuru rahiim, Rabbiin nama araaramaadha, rahmata godhaadha. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu la. Gara Rabbii deebi'aadha, harka Rabbittiif kannaa. Rabbiin nama harka isattiif kanne waan takka hin je'uun laal. Ni araaramaaf, ni maara.